Nyaanni sun siif hin malu. La bakka isa Achi mee laali dhiqe. Bakka isa eenyu garsiise? Anuma si duuba deemee ilaali. Bakka isa eenyu garsiise? Anuma si duuba deemee. Dafii natti afaan allafar allafar Harka inni- eenyu sitti hima bakka san? Dafii natti dhugaa jiru. Namni tokko natti Dafii natti dhugaa. ofii kiyyaaf hin dhaqe. Si duuba deemee nyaata si deeme. Dhugaa jiru an amma sa'aatii kana dhugaa jiru sirra barbaada. Bakka san eenyu sitti hima sin jedhe? Anuma bare. Achi mee irraa qabe. Kaballaa sitti nuufin. Maal kaballaa nan tooftan. Eenyu sitti hime? Ana bare. La nama bakka san sitti hime qofa naa hime sitti hime jira. Namni tokko natti hime. Nama bakka san si hime. Caammaa lafa kaa'e. Wallaahi ganaa mush miilaa miti fuula kan kee kanaa si borroshaan. Dafi nama iddoo san sitti hime qofa naaf himi afaan Oromoo gaafa. Namni tokko natti hime. Ofii kootiif inni mati deemtu si faana deemee arge. Maal fidda? La akkamiin namni nyaata nyaachuudhaaf mana kaatee biraa deeme akka fuuteeti achi deemtaa? Sitti meeme siif hin hojjetamne siif hin maluu siin jedhe. Ah, jaarsa kee ka biraatti hojjette kaa. Ee, Jaarsa kee ka Akka inni biraatti hidhate. jaarsa kee ka biraatti hojjette. Ee, jaarsa kiyya ka biraaf hin hojjedhe. Maal fidda? Harka ni hidhate. Ilaamaa fiddaa ilaan dhahee ija mataa si baasa waan achi keessa fudhatte dafee as deebisa. Maaliif fudhate? Shugguxiin kiyya achi kaadhee ture na jala badee jiran jiru. Shukkuxi si jalaa badee? Shugguxi na jala badee jira. Maashaallah. Haatattuun ilmoo namantuu kanuma akka keeti. Nama hundaa hattuudhuma akka keessa seetaan. Hattuu Akka hin jechuun hidhateen. shugguxii kiyya ka achii fuutanii deemtani nama waliin dhaqxanillee naa himanii jiranii. Si galaami? An qofuma kiyya dhaqe. Nama waliin dhaqxan la nama si arge jira yoo isin dhaqxanii nama lamaan sii fi nama sadiiyyuu naan jedhanii tokko dhiira takka dubartiidha. Tokko dhiira tokko dubartiidha. Takka dubartiidha. Anuma dubartiidha. Sadaffaan isiidha jedhan nama sadii achi deemtanii nama isii wajjin achi deemtanii suuraa kaasanii agarsiisanii jiraniiti. Si galaami? Kanaafuu dhugaa jiru baasiiti dhugaa jiru dubbadhu. Shugguxii kiyya ammoo an lubbuu tana itti nabaa malee an shugguxii san hin dhiisu. Kanaafuu shugguxii kiyya bakka keettanii nama fuudhe. Bakka keessa barbaadde Hin beeku. nuti hattu. Khalaas bakka keessa Kalaas dafii naa fidi dafii naa fidi. Bakka see fiduu hin jiru ani hin fuune. Isin namni fuudhe. Waan meeshaa tamaam tirii fi waan biddeena waa itti nyaatanii fi algaalessii fi waan meeshaa baay'ee achi jiru sanii fuute waan fuune. Fuudhe. Kalaas shugguxii lachuma kaayee biraa beera. Meeshaa kiyya fuudhee kan kee miti meeshaa. Meeshaa kee Tiriin kee miti? anama bara tirii naa keessa hin jiru. Tirii naa kennu yookaan meeshaa fuute deebisa. Tiriin illee kee miti. Distiin illee kee miti. Biddeen illee Anama kee tiriif miti. distii hin Waxeen illee kee gahanne. miti. Distiif tiriis hin Ani gahanne. kan hin fuudhe meeshuma kee. Uffanni kiyya illee kee Tiriif miti. dhageeffadhu. Uffachuu fuute mati uffata Tirii kan kiyya illee. keetii fi distii fi meeshaa maarree kan kee mataa baadhu deemin. Mana baatadhee Ansan hunda dhageeffadhu. Ansan Harka hunda. ni hidhateeni. Ansan hunda si gaafataa jiru. Anama hundi si gaafataa jiru. Shugguxii kiyya. Dafii bakka. Shugguxii kee abbaa shugguxii. Dafiitii bakka keetti bakka maaltu galcha. Abbaa Kanaafuu an sin galcha. Bakka fedhe Akkuma nama meeshaa kiyya fudhate abbuun shugguxii jalaatti dhufee fudhate kaa. Annan galcha. Afaan Oromoo si galma sin galu. Naan galuu Dafiitii shugguxii kee iddoo keetti. Shugguxii si fidu tokko hin jiru koo shugguxii kee siin agarre. Caaltu shugguxii kiyya situ fuudhee jiraati. Situ fuudhee jiraati. Shugguxii kee si fuudhee jira. Shugguxii kee bakka keetti as keessa. Hin agarre shugguxii. Afaan Oromoo gaafa. Shugguxii sin agarre hin jiru. Annan galchu. Wanna galchu sa'aatii kanatti si wajji dubbii hin barbaadu. Shugguxii kee barbaadaa hin jedhe. Yoo si faana dubbii barbaadaa yoo Kala shugguxii kana an amma si wajji kana godhi na buusi ganna qabi wanni sirraa barbaadu hin jiru. Kanaaf Shugguxiin argee hin jiru achi kanaafuu deemna. shugguxii kiyya harkaan naa kennite si biraa deemuu fedha. Dafi. Na bira hin jiru siin Birri diqqaan bitamee jiru doolara 500,000 bitee jira. Sanii miti jettu doolara 500,000. Doolara 500,000 qabaattee atumtuu qabaattee Dhageeffadhu doolara 500,000 funyaan ira funyaa uris irraa fuudha akkanatti. Tamam achi narraa deemee. Dafi. Narraa gadi ba'ee siin jedhe. Maaf daa'ima dhaltee sana qabsiiftee naaf hin. Dafi afaan Oromoo. Daa'ima dhalee si qabsiisee si fidaadha. Shugguxiin keemis hin jiraara. Shugguxiin agarree narraa deema. Shugguxiin keemis hin jira jaaltu. Shugguxiin agarree siin jedhe. Gattaa eessa fiiguu deema? Shugguxii as dafi. Dafi shugguxii as Inni agarre shugguxii. An beeku. Awwallee inni agarre shugguxii. Hin beeku situ fuudhee shugguxii dafi. Inni agarree. Situ fuudhee jiraas hin jedhan ani wanna galchu hin jiru. Inni agarre siin jettus hin jiru. Akka hin agarre bakka an kaa'e dhaqxee iddoo an meeshaa achii fuuteeti. Haa amma meeshaa dhumamaa fudhattee fi shugguxiin si jala bade tokko hin jiru. An meeshaa irraa wanni an barbaadu hin jiru. Kanaafuu an shugguxii kee barbaada. Dafiiti iddoo keetti warra waliin achi dhaqxan gaafadhu dafii hanga naa Isaan hattuu akka keetii miti kaa. Isaan hattuu akka keetii miti sirraan baran. Dafii siin jee shugguxii as kan dafiiti. Hayaa dafi. Dafii siin jedhe. Inni agarree siin jedhe isa sitti kennare. Dhaltee yoo haqqiftee. Maa shugguxii dhalanii ree. Akka eenyu fa'a si dhalin agarsiisa. Hin beeku siin jedhe. Shugguxii yoo dhalan dhalin agarsiisa. Yaa akhi dafii siin jedhe dafi. Ani hin beeku. An amma dhageeffadhu ka. Si gaafannaan telefoona na himu diddee mire. Kanaafuu amma kun qaama si bira dhufee jira. Shugguxii kee barbaada, shugguxii kana dafi. Dafa Oromoo. Shugguxii tokko na agarsiisin jedhe. Awwallee shugguxuma wayi. Dafi si. Shugguxuma wayi. Dafi. Ay, nama Dafi dafi dhukkubsan. Dafi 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 si jedhe. Wallee shugguxuma wayi na agarran. Maal godhu? Shugguxii tokko iyyuu na agarra. Maal si godhan yoo argine? Kanaas yoo warri na wajjin dhanne fuudhan isaanis si gaafadha ree. Hin beeku amma Tamam, amma ka'ee gaafadha deema amma. Eessa deema? Hin deemta, deemiti dawwalee sitti maate. Laa, shugguxii kee hodhu malee mana hambaa. Tamam. Shugguxii namaa hatanii, meeshaa namaa hatanii akkanatti afaan banuu wayitaati. Hoon dura yeroo dhattanii hattan sani dhage, yeroo dura dhattanii hattan sani ofii fi karaa ammaa isii dhagamuu fide. Har'a akkamitti of jechuu fidde. Tamam. Kanaafuu dafiiti shugguxii kee si moo isaantu fuudhe, dafii natti. Ani hin fuune sin jechuun jiru. Wallaan hin Dafii fuune. natti isin Wallaan laazima hin fuune. Isin ani hin beeku, isin sadiin keessaa nama tokko fuudhe, dafi dafi. Wallaan laazima hin fuune. Ani wanna gatti. Ay, hin fuune sin jechuun jiru. Kalaas dafire. Eshi, itti dawwala kalaas, telefoona fidee itti dawwala. Telefoona maal fidee? Ittiin dawwala, na dhiisne. Duraan beeku nan jenne. Duraan beeku nan Duraan beeku, duraan beeku nan jenne. Duraan beeku nan jenne. Nama fuudhee jiru beeku nan jenne duraan. Jette moo jenne? Jette moo jenne? Nama fuudhee jiru beeku nan jette moo jenne? Yaala. La, jette moo jenne? Jette moo jenne? Jedhe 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 jedhe. Jette moo jenne? Jedhe na gadhiisi kaa. Yalla, dafi dhageeffadhu, dafi. An harka lamaa fi ila. Harka miila lamaa kan akka hidheeti. Dhageeffadhu. Akkana si hidheeti. Si gara faati. Si galame. Dafi bakka shuguxiin jiru. Dafi amanatti. Dafi. Wallahi akkana si hidhee laal. Saala kana keessa oofa. Hin beeku ree. Hin beeku. Maal hin beektu? Maal hin beektu hin jedhu? Abbaa fuudhe hin beekun siin jedhe. Galgala haga an deebu shuguxii kana asii jaahisa gootee, mana kana jaahisa gootee eeguu baannan caaltu. Si galame. Wallahi lubbuu kee kana si ba. Lubbuun kee kun. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu, hordoftoota fi kabajamtoota keenyaa? Jirtu, bakka jiraattanii, bakka isin jirtan hunda nageenya jiraatu, fayyaa keessanii, nagaa keessanii isiniin jecha. Har'a wanti isin qabadhee dhufe maali yoo jettanii, akkuma beekamu dheengaddaa bakka achiin galu san dhaqee ture. Achi dhaqee meeshaa kiyya fudhadhee galee, distii kiyyaa, algalibsii kiyyallee, shaanxallee, waan hundayyuu fudhadhee galee jechuudha. Waan hundayyuu, waan kiyyaa, meeshaa kiyya achi jiru kan dheengadda fuudhee jechuudha malee kan duraa hin tuqneyyuu jechuudha. Kanuma dheengaddaa bichaa fudhadhee galee jechuudha. Maaliif, inni fuulduruma kootu waan hin argee osuma bichaa fudhadhee galee jechuudha. Nu bakka kara keessaa sanatti hin galchine. Kanaaf natti mul'annaan fuulduruma kootu waan argeef fuudhee galee jechuudha meeshaa sana. Kanaafillee ganaa deebi'ee fuudha. Ammallee ganaa deebi'ee fuudha jechuudha. Meeshaa kiyya tokko tokkoon burcuqqoo koollee nan beeka. Ooma dhaqee fuudhaa jechuudha. Dhaqee fudhadhaa meeshaa kiyya hundayyuu. Inni immoo akkuma isaa na se'eetu, waanuma akkuma isaa hattuu na se'eetu, hatattuu ilmoo namantuuti. Akkuma isaa na se'eetu meeshaan na jalaa badee bakka akkamitti bartee achi dhaqxee naan jenna. Inni isin galchu akkanitti dhaqee waan na dawwalteef himadhu jennaani, meeshaa guddaatu na jalaa badee, meeshaa baay'eetu na jalaa badee, innillee ofuma na se'e jechuudha. Innummaa meeshaa qabaateetu namni jalaa hataa miti. Inni ofii isaatiifuu kadhataa balaaxarra rafuudha. Meeshaa maltu jalaa badee? Meeshuma tokkoyyuu hin qabu jechuudha. Akka tasaa yoo hatee meeshuma kiyya achi galchate malee meeshaadhumatti jiraatan kanayyuu hin qabu jechuudha. Kan achi jiru hundi meeshaa kan kiyyaa jechuudha. Inni immoo dabarsee meeshaa kiyya badee jennaan, kootu mana ilaalladhu, manni kanumaa jedheen. Akkasin isiniin jedhaa, meeshaan na jalaa badee maal maal jennaani, maali kan si jalaa badee, meeshaa akkamitti kan si jalaa badee jennaani, meeshaa sana natti muddee jechuudha. Nan dhufaa, achuma dhufeetan meeshaa kiyya deeffadha jennaani, ani akkanuma fuuneen beekaa mire, koo deeffadhu ka meeshaa kee jedheeni, meeshumti fuudheen jiru akkuma isin argitanii jechuudha. Birdi libsii fi alga libsii fi shaanxaa fi distii kiyyan fudhadhee deebi'ee jechuudha, fi tiroota koo fudhadhee deebi'ee malee meeshaan isa jedha tokko fuudhe tokkoyyuu hin jiru jechuudha. Wanti fuudhe tokkoyyuu hin jiru jechuudha. Dhugaadha, meeshaa kiyya fudhadheera fudhadhee, inni immoo kan isaa miti, meeshaa sana keessa waan tokkotti iyyuu hin qabu. Akkasin isiniin jedha, utuma meeshaa qabaatee namni bakka sana hin keewwatu jechuudha. Bakka sareen hin bulle bakka sana namni hin keewwatu jechuudha. Saroonni otoo dhuftee fuutee baatee jechuudha nama dhiisaati. Namni zibaalaa sana keessaa iyyuu meeshaa fuudhu hin jiru. Sana yoo ta'u, ani meeshaa achi jiru sana yoon fuudhe jechuudha. Meeshaan achi jiru sana fuunaan achumaan miskiina rakkataa karaa irraatti kenna malee mana kiyyatti fuudhee hin galu jechuudha. Dhiqee bareechee fi miskiinaa kennaaf. Nyaata achi fuudhe sanallee jechuudha. Ijoollee baay'eetu karaarraa beelaa jira. Ijoolleen keenyallee baay'eetu karaarraa beelaa. Kanaafuu achi fuudhee miskiinonni sunillee yoo nyaatan na eebbisu jedheetani miskiina sanaa kennee fi bira darbee jechuudha. Meeshaa koo duwwaa, distii koo duwwaa fudhadhee galee jechuudha. Malee meeshaa isa tokkitti iyyuu burcuqqoo tokkitti maankaa tokkitti fuudheen galee meeshaa isaa jechuudha. Meeshaa iyyuu hin qabu inni ofiisaatiif meeshaa maal jalaa fuudhaa miti. Otoo meeshaa qabaatee meeshaa bituu dhiisee waanuma cinaachi isaarraa raftu silaa bitataa jechuudha. Firaashuma xiqqoo bitataa jechuudha. Sanaa waan ittiin bitatu dhabeetu balaaxa qulqulluurra feestaala qoshaashaa hafatee achirra rafaa jechuudha. Kadhataan kun maal qabaa miti yoo akka tasaa nama jalaa hate malee waan tokkoyyuu wanti inni qabu hin jiru jechuudha. Anuma jalaa yoo hate malee nama biraa jalaas manuma goddanyoota isaa deemee burcuqqootaa fi wanni kana ittuma dhugee yookiin isa keewwatee bahe malee maal qabaa waan tokkoyyuu hin qabu isiniin jedha. Isiniin jedha meeshuma jalaa bade kana fuulduruma keessanitti meeshaadhuma qaalii isa kam qabaa warqii isa kam qabaa warqiin isa jalaa badee asumatti fuulduruma keessanitti isa gaafadhaa kaameraa kiyya dhoksadhe na faana tura. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Kan na ajaa'ibu Kaamilaan maal irraa gaafatta kaamilaan? Maal irraa gaafatta kaamilaan? eessa irratti? Maal akka nama dhukkubsatu fi gara oofte majlisa irratti lafaan oofte. Eessa jirti jedhan maal si Maal si galche bakka jiraatte? Kana gaafachuu dhuftee? Mucaan isiif Mucaa kami? Daa'imni isiif Daa'ima kami? Daa'ima beektu Hin beeku daa'ima wayii hin argarra. Akkasii torbee takka booda walii waa hunda alhamdulillah jaaza godhee jira. Akka fudhu ni beeka jedhe. San si wajjin maaltu naasuu miti. Maal fudhatte? Mana kee intu garsiisete. Mana keessa warqii sana. La eentu garsiisin jedhe. Abbaan barbaadee yoo natti agarsiise maal si galche? Namni tokko natti agarsiisne. Maal fuutee meeshaa? Meeshaa maali? Maaltu si jalaa bade? Saati meeshaa. La meeshaa as jiru sunuma wanni fuutu maal? Meeshaa kami? Meeshaa kiyya. Meeshaa kiyyaa? Yoom bitte meeshaa? Si biteere. Sin afaana biteemi? La maa fuute jedhee. Meeshaa isa asii Nyaata la nyaata nyaachuuf achi bitadhe. Wanni achi fuute maratte. Siin goone kan nyaanni sii godhame sumaaf hin dhiisa. Garuu siif hin godhamne nyaanni sun siif hin malu. La bakka isa Achi miillaa gadi qabi. bakka isa eenyu garsiise. Anuma si duuba deemee ilaali. Bakka isa eenyu garsiise. Anuma si duuba deemee Dafii natti afaan olii. Harka Allafar Harka inni eenyu sitti bakka sana. Dafii natti dhugaa jiru. Namni tokko natti Dafii natti dhugaa. Ofii kiyyaaf hin dhaqe. Si duuba deemee naata si Dhugaa jiru anamma sa'aatii kana dhugaa jiru sirra barbaada. Bakka sana Anuma bare. Achi miilla irraa qabi. Kaballaa sitti nuufin. Maal kaballaa natti ooftan? Eenyu sitti miree? Ana bare. La nama bakka sana sitti qofa naa himina sitti bira. Namni tokko natti hime. Nama bakka san si hime. Caammaa lafa kaa'e. Wallaahi ganaa mush miilaa miti fuula kan kana si borroshaan. Dafi nama iddoo san sitti qofa naaf himi afaan Oromoo gaafa. Namni tokko natti hime. Ofii kootiif inni mati deemtu si faana deemee arge. Maal fidde? La akkamiin namni nyaata nyaachuudhaaf mana kaatee biraa deeme akka fuuteeti achi deemtaa? Sitti meeme siif hin hojjetamne siif hin maluu siin jedhe. Jaarsa kee kabiraatti hojjette kaa? Jaarsa kee kabiraatti hojjette kaa? Jaarsa kee kabiraatti hin hojjette. Maal fidde? Harka ni hidhate. Laamaa fiddaa ilaan dhahee ija mataa si baasa waan achi keessa fudhatte dafee as deebisa. Maaliif fudhatte? Shugguxiin kee achi kaadhee ture na jala badee jiran jiru. Shugguxii si jalaa badee? Shugguxii na jala badee jira. Maashaallah. Haatattuun ilmoo namantuu kanuma akka keeti. Nama hundaa hattuudhuma akka keessa seetaan. Hattuu Harka hin jechuun hidhatiin. shugguxii kiyya kan achii fuutanii deemtan nama waliin dhaqxanillee naa himanii jiranii. Si galaami. An qofuma kiyya dhaqe. Nama waliin nama si arge jira yoo isin dhaqxanii nama lamaan sii fi nama sadiiyyuu naan jedhaniyyuu tokko dhiira takka dubartiidha. Tokko dhiira tokko dubartiidha. Takka dubartiidha. Anuma dubartiidha. Sadaffaan isiidha jedhan nama sadii achi deemtanii nama isii wajjin achi deemtanii suuraa kaasanii agarsiisanii jiraniiti. Si galaami. Kanaafuu dhugaa jiru baasiiti dhugaa jiru dubbadhu. Shugguxii kee ammoo An lubbuu tana itti nabaa malee an shugguxii san hin dhiisu. Kanaafuu shugguxii kiyya bakka keettanii nama fuudhe. Bakka keessa barbaadadhu Hin beeku. Dhageeffadhu. An beekaati achi kaa'ee bira deeme. Namni biraa namni tokko hin jiru isin malee namni tokko hin jiru nama iddoo san si garsiisee fi shugguxii keellee dafiiti amma si galame bakka kana naafiti. Afaan Oromoo dafi. Osoo hin turin. Bakka keessa barbaadadhu kanatti kennite. Bakka Moo akka keettuu na seetan. An achuma kaadhe. An mana san kaadhe. Khalaas bakka keessa Kalaas dafii naa fidi. Dafii naa fidi. Bakka see fiduu hin jiru ani hin fuune. Isin namni fuudhe. Waan meeshaa tamaam tirii fi waan biddeena waa itti nyaatanii fi algaalessii fi waan meeshaa baay'ee achi jiru sanii fuute waan fuune. Fuudhe. Kalaas shugguxii illee achuma kaayee biraa beera. Meeshaa kiyya fuudhe kan kee miti meeshaa. Meeshaa kee Tiriin kee miti. anama bara tirii naa keessa hin jiru. Tirii naa kennu yookaan meeshaa fuute deebisa. Tiriin illee kee miti. Distiin illee kee miti. Biddeen illee Anama kee tiriif miti. distii sin Waaxeen illee kee gaafane. miti. Distiif tirii sin Ani gaafane. kan hin fuudhe meeshuma kee. Uffanni kiyya illee kee Tiriif miti. dhageeffadhu. Uffachuu fuute maatii uffanni Tirii kan kiyya illee. keetii fi distii fi meeshaa maarree kan kee mataa baadhu deemin. Mana baatadhee An sana hunda fudhadhee dhageeffadhu. An sana Harkaan hunda hidhateeni. an sana hunda si gaafataa jiru. An amma hundi si gaafataa jiru. Shugguxii kiyya. Dafii bakka. Shugguxii kee abbaa shugguxii. Dafiitii bakka keetti bakka maaltu galcha. Abbaa Kanaafuu an sin galcha. Bakka fedhe Akkuma nama meeshaa kiyya fudhatte abbuun shugguxii jalaatti dhufee fudhate kaa. An nan galchu kanaafuu an shugguxii kee Eenyu barbaachuu dhufe. jalaatte mee dura isaa? Shugguxii kee barbaachuu dhufeeti. Caaltu dhageettame afaan Oromoo. Kanaafuu shugguxii kee dafii tarkana kaa'e. An amma Shugguxii dubbii sana bira silaa eenyu jalaatte? Eenyu jalaattee? Maal si galcha abbaa fedhe jalaate? Abbaatu fudhate re. Abbumati jalaatte sanatu fudhate. An kijibni akkana naan ta'u sitti himee jira. Dafiiti. Kijibni siin taa'u. Meeshaa kee barbaada dafii meeshaa kee naa kenni. Afaan Oromoo gabaabaa. Meeshaa kee bakka keessatti fudhaqe fudhadhu re. Bakka kaa'e barsi fuudhe jaaltu. Kanaafuu Kiyya meeshaa bichaa fudhadhee dhageeffadhu. siin jedhe. Bakka Shugguxii kee kaa'e irraa dhimma hin qaban. bakka an kaa'adhe situ fuudhe dhaqee shugguxii kiyya bakka fudhatteeti naa fidi. Afaan Oromoo. An shugguxii kee irraa dhimma qabaa. Meeshaa kiyya irraa dhimma An qabaa. nan galchu an nama namni mana amanaarta baratu dhaqee jiraa jette kanaafuu. Dhaqee jira. Dhaqee Khalaas. meeshaa kiyya fudhadhee gale. Meeshaa kee wani fudhattee jiru shugguxii kee dafii naa kenni. An osuma Kanaaf illee otoma wallaahi dhagee osuma ati as dhaabattu meeshaa kana gurguradha. Dafi shugguxii kee amma sa'a ammaa kana dafi. Kanaaf illee sana bichaa fuudha seete kan intinaa as dhufte fuudhaa deemsisan ishiillee ganaa guuran. Ganaa guuraa kun anuu si kan dhabeen itti najamu. Kaa'e fidire. Caccabaa kee itti najamu yoo an dura guuree miskiina kana yaadu jiraati dhagee fudhadhu rakkoon qabu garuu shugguxii kennuu baannaan waan mana kana jiru guutuu akka baasee gurguru ammas itti himan afaan Oromoo. Kanaafuu an shugguxii kee barbaada shugguxii kee dafee hafe. Dhiira taate kan narraa gadi bahe. Kanaaf dhufte shugguxii barbaacha dhufte shugguxiin na bira hin jiru kan narraa gadi bahe. Situ fuudhee jira as kennis jedhe. Ani fuudhee siin jedhe gurra si dhagaa moo waan ittiin qulqulleessitu si fidu. Yoo na qoshashan guutee jiraate. Bar achi dhaqee jiraan Ayi. jette. Achi dhaqee jiraan jette. Dhaqee jira. Achi erga dhaqee. Dhaqee jira meeshaa kiyya fichaa fudhadhe. Achi erga dhaqee shugguxii ka fuudha namni mana sanii fuudhe simaa fi warroota si wajji dhaqan sani. Kanaafuu Warroonni na wajjin dhaqan akka akka keetii miti. Sirraa baratanii anna. Ani wanna galchu hin jiru. An shugguxii kee fedha. Dafi. Amma kan irraa gadi bahe. Eessa ba? Bakka dhuftetti Yaa deema. akii garri ba'u hin jiru. Shugguxii si jalaa badeeme. An garri ba'u hin jiru. Bakki Deeme an dhaqu hin jiru. bakka keessi barbaadadhu. Kan irraa gadi bahe. An mana kee barbaadadhe kaadhe bakka biraan kenne. Mana kee kaadhe an bakka biraan kenne si galaan Sunillee mana maqaa. kala sin galchu. Anaaf mana. Halas kan irraa. Anaaf mana kee kaadhe shugguxii kiyya dafii isaatii ammaa kana si galaami iddoo keette. Kai baheen siin jedhamash. Kanaaf ufteeme shugguxii si jalaa badeeme deemiti achuma barbaadadhu. Qoshashaa sana keessa si jalaa bu'ee yookiin Nan galchu. yookiin zibaala sana keessa deemee seenee miidhumaa qaba. Daf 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 an amma bar waan biraatiif hin dhumne an dubbii Kanaaf barbaacha kan seenu ka'eella. Mataan an dhukkubsiin ka'e. Eessa ka? Kai bahee Garan ba? bakka dhuftetti de. Afaan Oromoo si garama. Harka naan galu. Afaan Oromoo si garama si hin galu. Naan galu. Dafiitii shugguxii kee iddoo keetti. Shugguxii si fidu tokko hin jiru kai bahee shugguxii keessi hin agarree. Caaltu shugguxii kiyya situ fuudhee jiraate. Situ fuudhee jiraate. Shugguxii kee si fuudhee jira. Shugguxii kee bakka keetti as keessa. Hin agarre shugguxii. Afaan Oromoo gaafa. Shugguxii hin agarre hin jiru. Nan galchu. Wanna galchu sa'aatii kanatti si wajji dubbii hin barbaadu. An shugguxii kee barbaada hin jedhe. Yoo si faana dubbii barbaadaa yoo Kala shugguxii kana an amma si wajji kana godhi na buusii ganna qabii wanni sirraa barbaadu hin jiru. Kanaaf Shugguxiin argee hin jiru achi kanaafuu deemna. shugguxii kiyya harkaan naa kennitee si biraa deemuu fedha. Dafi. Na bira hin jiru. Birri diqqaan bitamee jiru doolara 500,000 bitee jira. Sanii miti jettu doolara 500,000. Doolara 500,000 qabaattee atumtuu qabaattee Dhageeffadhu doolara 500,000 funyaan ira funyaa urii sirraa fuudha akkanatti. Tamam achi narraa deemee. Dafi. Narraa Maaf gadi bu'ee daa'ima siin jedhe. maaf daa'ima dhaltee sana qabsiiftee naaf hin dafi afaan Oromoo. Daa'ima dhalee qabsiisee si fidaadha. Shuguxiin keemii sin jiraara. Shugguxiin agarree narraa deema. Shuguxiin keemii sin jira caaltu. Shugguxiin agarree siin jechuudha. Gattaa eessa fiiguu deemta? Shuguxii as Tamam. dafi. Dafi shuguxii as fi. Inni agarre shugguxii. An beeku. Awwallaan agarre shugguxii. Hin beeku situ fuudhee shuguxii dafi. Inni agarree. Situ fuudhee jira sin jira ani wanna galchu hin jiru. Inni agarre siin jettuutu hin jiru. Akka hin agarre bakka an kaa'e dhayxee iddoo an meeshaa achii fuuteeti. Haa amma meeshaa dhumamaa fudhattee fi shugguxiin si jala bade tokko hin jiru. An meeshaa irraa wanni an barbaadu hin jiru. Kanaafuu an shuguxii kee barbaada. Dafiiti iddoo keetti warra waliin achi dhayxan gaafadhu dafii hanga naa kee. Isaan hattuu akka keetii miti kaa. Isaan hattuu akka keetii miti sirraan baran. Dafii siin jee shuguxii as kan dafiiti. Haya dafi. Dafii siin jee dafi. Inni agarree siin jedhee isa sitti kennaree. Dhaltee yoo haqqiftee. Maa shugguxii dhalaniire akka eenyu fa'a si dhalin agarsiisa. Hin beeku siin jedhe. Shugguxii yoo dhalan dhalin agarsiisa Yaa si akhi kenna. dafii siin jedhe dafi. Ani hin beeku. An amma dhageeffadhu kaa. Si gaafannaan telefoona na himu diddee mire. Kanaafuu amma kun qaama si bira dhufee jira. Shugguxii kee barbaada shugguxii kana dafi. Dafa Oromoo. Shugguxii tokkoon agarree siin jedhe. Awwallee shugguxuma wayi. Dafii siin Shugguxuma wayi. Dafii. Ay nama Dafi dafi dhukkubsan. dafi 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 siin jedhe. Wallee shugguxuma wayi nagarreen. Maal godhu? Shugguxii tokko iyyuu nagarre. Maal si godhan yoo argine? Kanaas yoo warri na wajjin dhanne fuudhan isaanis si gaafadharee. Hin beeku. Amma Tamam amma ka'ee gaafadha deema amma. Eessa deema? Inni deemta deemiti dawwalee sitti maate. Laa shugguxii kee hodhu malee mana hambaa. Tamam amma dhaqee gaafadha. Akka nu dhageeffa. Dawwalee gaafadha amma. Yalla uffadhu baaltu wajjiranna. Yalla. Yalla uffadhu. Wajjin hin dhannu garuu wajjin gadi baanu. Uffadhu baaltu wajjuu banannee bakka isaan jirtu arguu barbaada. Amma mana hin jirarreetti dawwalee gaafadha malee. Atama shugguxii kan fiddamu fida. Gaafadhee si fidee yoo isaan fidhan. Ani hin beeku sima fuudhee shugguxii gadi. Ani hin fuune. Sima fuudhee. Ayi. Sima fuudheera sin shugguxii dafi. Haya dafi. Hin fuune siin jechuutti hin jiru. Simat fuudheera sin shugguxii. Simat fuudhee dafi. Dafi haya. Shugguxii namaa hatanii meeshaa namaa hatanii akkanatti afaan banuu wayitaati. Hoon hin jiru dura yeroo dhattanii hattan sani dhagee yeroo dura dhattanii hattan sani ufii fi karaa maa isii dhagamuu fide. Har'a akkamitti uf jechuu fide fidde. Tamam. Kanaafuu dafiiti shugguxii kee simu isaantu fuudhe dafii natti. Ani hin fuune siin jechuun jiru. Wallaan hin Dafii fuune. natti isin Wallaan laazima hin fuune. isin ani hin beeku isin sadii keessaa nama tokko fuudhe dafi. dafi. Wallaan laazima hin fuune. Ani wanna gatti. Ayi hin fuune siin jechuun jiru. Kalaas dafire. Eshi itti dawwala kalaas telefoona fidee itti dawwala. Telefoona maal fidee Itti dawwala na dhiisne. Dura Duraan beeku naan jenne. La duraan beeku dura hin beeku naan duraan beeku naan jenne. La duraan beeku naan jenne. Nama fuudhee jiru hin beeku naan jenne dura. Jette moo hin jenne. Jette moo hin jenne. Nama fuudhee jiru hin beeku naan jette moo hin jenne yaala. La jette moo hin jenne. Jette moo hin jenne. Jedhe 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 jedhe. Jette moo hin jenne. Jedhe na gadhiisi kaa. Yalla dafi dhageeffadhu dafi. An harka lamaa fi ila. Harkaa miila lamaa kan akka hidheeti. Dhageeffadhu. Akkana si hidheeti. Si garafaati. Si galame. Dafi. Bakka shuguxiin jiru. Dafi ammalatti. Dafi. Wallaahi akkana si hidhee laal. Saala kana keessa oofa. Hin beeku ree. Hin beeku. Maal hin beektu? Maal hin beektu hin jedhu? Abbaa fuudhe hin beekuun siin jedhe. Galgala haga an deebi'u shuguxii kana asii jaahisa gootee mana kana jaahisa gootee eeguu baanaan caaltu. Si galame. Tamam. Wallaahi lubbuu kee kana si ba'a. Lubbuun kee kun.